Dalagaa teetitti hin irkatinii na sodaadhu halkan guyyaa addaa fi saffatti warwaata guddisi siin jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Maal dalakattee qabda yaa akhi? Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam maal jedha? Lan yunajjii ahadakum amalu. Qiila walaa anta yaa Rasuula Allah? Qaala walaa ana illaa an yataghammadani Allahu birahmatih. Tokkoo keessan dalagaan isaa isan milkeessu, isan hoffolchu, isan baasu nuun jedha nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Yaa sayyidal khalq sillee moosa jedhaniiniin ee anallee dalagaan tiyya nan hoffolchitu jedhe rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam yoo Rabbiin rahmata ofiitiin na haguugge malee. Idan ka nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam dalagaa tiyyaan an hin hoffoolu, dalagaa tiyyaan an hin bahu jedhu, ati guyyama lama Rabbiin gabbartee, guyyama tokkocha waan wayyoo qabu sadaqattee, tasanuu obboleessa keetitti himtee, layni marti si quba qabu, akkamitti dalagaa teetiin hoffaluuf teetta yaa akhii fillaahi? Dalagaan nabiin Rabbii nan hoffolchan jedhan alayhi salaatu wassalaam, guyyaa gaafa tokkoo nabiin keenna halkan dhaabataa bulanii hattaa tatafaxxara qadamaa, haga koomeen isaanii, kiyyoon isaanii dhodhootee mogoleen isaanii bokoytutti, dhiitoytutti. Haati teenna Aa'ishaan niitiin isaanii, yaa Rasuulallah, maa tacba of gootan, dalagaa teessan tatartee fi tayoonaa achiillee dhiifama isinii tahe hin jenne Rabbiin jetteeniin. Qaala sallallahu alayhi wasallam, idan afalaa akuunu abdan shakuura? Yoo Rabbiin mucuca kiyyaa fi dogoggoroota tareef kayoonaa achii dhiifama naa ta'e, gabricha galata Rabbiitiin dhaabadhu hin tahuuree jedhe Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Rasuula akkasiittu dalagaa ofiitiin akkana jedhan, nagaa nan baaftu, nan hoffolchitu jedhanii. Ati hoo yaa obboleessa kiyya wa yaa obboleettii tiyya? علينا أن نتقي الله سبحانه وتعالى. ربي كأن صداتش نرها جرات. إخواني وأخواتي، ولا تكونوا كالذين نسوا الله. Dhaamsi Rabbii kennaa kan lammaffaa, hin tahinaa akka warra na dagatee jedha Rabbi. Warra na dagate an isa of dagachiisee akka inni hawaa nafsee isaa tajaajiluu fi akka inni hawaa nafsee isaa jala deemu isa godhe an jedha Rabbi subhaanahu. Na quba qaban hawaa isaanii malee jedha Rabbi. Warri na dagate na quban qabu, na dagatan, akka isaan na dagatan isaan godhe an jedha Rabbi. Malkanni isaan Rabbii ofii dagachuu, waan faayidaa isaanii qabu dagatanii waan faayidaa isaanii hin qabne jala hiriiranii, waan isaan baasu dagataniit waan isaan kuffisu dalagatan, waan isaan ol fuudhu dagataniit waan namaa gaditti isaan deebisu carraaqatan. Kuni malkata isaan Rabbi dagachuuti. Warri Rabbiin hin dagatin halkan guyyaa imimmaaniin jira. Dhiirsi niititti hin gufattu. Dhiirsi niitiin dhiirsatti hin gufattu. Ijoolleen isaanii ijoollee sirna qabdu. Sadarkaa Qur'aanaatitti yoo ati ilaaltu, sadarkaa hadiisaatitti yoo ati ilaaltu, sadarkaa ibaadaatitti yoo ati ilaaltu, afaan ofii dubbachuu keessatti yoo ati ilaaltu, tarbiyaa ilmaaniitiin dhaabatan. Waan Rabbi nurraa barbaaduu fi nurraa eeggamutu isa kana jedhanii waliif waliin ta'anii fedha ofiitiif jecha waliin badan. Ikhwaanii wa akhwaati. Warra na dagate an ofi isa dagachiise, akka warra na dagatee hin tahinaa jedha Rabbiin kenna subhaanahu wa ta'ala. Ikhwaanii, keessatti gadaa aakhira zamanaa, aakhiru zamaan, wayta keretii malee homaan hafin, wayta kufnanaa fi diigama malee homaan hafin kana keessatti, wayta namni diinaa kana wajjin deemu nama quban lakkaawamu ta'e, Rasuulli kenna alayhi salaatu wassalaam, بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا وطوبى للغرباء. Islaamummaan gaafa jalqabdullee gariibummaan jala qabde, nama hagoodhaan jammarame. Katmiillee nama hagotti deebi'uuf taati eega dhiyaa barii mooyatte jedhe Rasuulli kenna alayhi salaatu wassalaam. Miidiyaan addunyaa guutuun mana si jira. Biyyi Islaamaa maalitti jirti? Namni Islaamaa maalitti jira? Mee sun humna qabaa silxaanaaf wal fixe? Tammaan da'oo teettu hoo maalitti waliin jirti? Harkaa wal qabdii? Afaan wal beeytii? Walitti siiyxee mari'attii? Yaa ikhwaanii! Yaa ikhwaanii! Kuni ashraaxa saacaati. Mallattoo qiyaamaan fuula ay deebitee duniyaa shaaruu ka'uuti. Rabbii keenna haa sodaannu jalla wa'alaa. Islaamummaan gaafa jala qabdu nama hagoodhaan jala qabde. Manguddorraa Abuu Bakriini, dubartirraa Khadiijaani, Gabroota irraa Bilaaliini, qeerroo irraa Aliyyu ibn Abii Xaalib irraa kaatee barakattee dhiyaa marii tooyatte. Kaabaa kibba tooyatte. Haga deemsa ji'a sadihiititti Rasuula keennarraa moototiin Yahuudaaf Nasaaraa moototiin faranjii sodaattu takka. Yoo inni ka dhufu taate harka itti kennina jedhanii mari'atan. Yoo inni ka dhufu taate gariin islaamummaa seenna jedhanii mari'atan. Quwwaan islaamummaadhaa hagas gahe. Ammaa ar'a eessa jirra? Ar'a eessa jirra ikhwaanii? Warri kaleessa harka ofiitiin gibira fidee islaamatti kennu abbaa manaa tahee, abbaa malaa tahee, abbaa biyyaa tahee nama shahaadaa qabu moototii shahaadaa qabdu ukkukkubutti jira. Isteeppii san gubbaa jirra ar'a. Ka jala jiru of hin beeku, ka gubbaa jiru of hin beeku. Mala maaltu nutti bahe hin jedhan diinaa tokkocha himatan. Akkanatti Rabbi cabse. Ikhwaanii wa akhawaatii. Rabbi sodaachuun nurra haa jiraatu. Islaamummaan gaafa lafaa kaatu nama hagoon lafaa kaate nama hagotti deebiti wassalaam. Nyaata wayita nyaattu naamuusa nyaataa ijoollee ayraradhu barsiisi. Qul yaa gulaam sammillaaha jedhiin. Yaa gulaam sammillaa wakul biyamiinika wakul mimma yaliika jedhiin akka nabiin rabbi alayhi salaatu wassalaam ijoollee sahaabaa leenjisanitti ilmoolee tee leenjisi. Mirgaan nyaadhu jedhiin. Dura bismillaahi jedhi jedhiin. Jihaa sitti aanu nyaadhu jedhiin. Naamuusa. Sunnaa rasuula rabbii manatti of galchaa. Qoshaashawaan duniyaa akhiraa isin hin tolle gadi baasaa bakka itti balfa gattanitti gataa ikhwaanii wa akhwaati. Narji ilal mawduu bootaa teennatti deebinaa. Da'waa keessan manaa gadi baasaa, of tolchaa of karoorsaa, gurabaadhi warri diinatti adda hafe suni akka isin tahu. Diinatti adda hafuun xiqqeennaa miti, guddinna malee, salphinnaa miti, sharafa malee, wayyooma malee, ulfinna malee. Nama gaafa diinaan hagotti deebi'e, diinaa kana qabate, jazaan isaa waan shahiideen sahaabaa 50 badhaafamu badhaafama jedha rasuulli keenna alayhi salaatu wassalaam. Sahaabaa rasuula rabbiiti jechuun isaan nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam namni sahaabaan tahin osoo hisaaba gaara uxudii warqii sadaqaa godhate maa balaga mudda mudda ahadihim walaa nasiifa. Muddii jechuun akkana. Hammaarrii harka lamaanii jedhan. Akkanni ammoo kabalaa jedhama. Harka tokko ganaa tokko. Osoo tokkoon nama sahaabaan tahinii hisaaba gaara Uhudii warqii sadaqaa godhate muddii sahaabaatii fi cinaa muddii sahaabaa Gimmaasha muddii sahaabaa cinaa jedhan afaan Oromootitti. Nama isaa cinaan hin galleen ammoo kama galteen isaa haa galtu afaan Amaaraatitti gimmaasha jedhan. Afaan warra faranjiititti ammoo kunoo Oromoo irraa dhageennaa haafa jedhan. Haafa muddii. Haafa muddii sahaabaadhaa hin geettu jedhe Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam kennaan haga gaara Uhudii warqii isin kennattan sun ummata darajaan isaatii fi ajriin isaa hagas gahu san namni aakhira zamanaa diinaa waliin tahe jazaan isaa namoota gugurdaa akkasii ka sunuu karaa Rabbii keessatti qabsaahee qabeennaa fi ruuha ofiillee Rabbii tarakkabee jannataan galate waan isaan shantamni Rabbirraa argatan namni diinaadhaan aakhira zamanaa walitti hafe argata jedha Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Wanni ganamaa galgara walli lallabu lallabuuf, warri iyyu iyyuuf, warri diinaa rafee buluu diduuf haa jazaan kun kee tayuufi. Haa jazaan kun kee tayuufi. Rasuulli keenna alayhi salaatu wassalaam hadiisa Abdallah bin Mas'uud isaanirraa fuudhe keessatti akkana jedhan, Ilma duuyda duuba keessan zamana zamana sabrii jedhamutu jira jedhan. Zamana zamana sabrii jedhamutu dhufaa jira jedha Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Lilmutamassiki fiihi ajru khamsiina shahiidan minkum. Lafziin hadiisa amma akkasi. Inna min waraa'ikum zamaanu sabrin lilmutamassiki fiihi ajru khamsiina shahiidan minkum. Akkana jedhee hime nabiin keenna gadaa teenna tana. Alayhi salaatu wassalaam. Ganna 1440 har'aatiin dura Rasuulli Rabbii hikmaa Rabbi isaanii kenne irraa tokko isa kana isa kana nuu himan. Alayhi salaatu wassalaam. Islaamummaan akkuma jennee bira tarre nama hagoodhaan jala qabamte erga guddattee ol baate nama hagootti deebi'uuf deemti. Hagoo jechuun kun nama qubaan lakkaayamutti deebiti jechuudha. Faxuubaa lil ghurabaa. Nama gaafay diinatti nama hagoodhaan nama qubaan lakkaawamu tahee hafee galaanni guddaan isarraa fottoqe diinarraa yaa'ee deemu. Nama guyyaa san diinaa qabateef xuuba jira jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Kuni ummata bu'a dhabaa jechuu miti. Ummatuma keessaayyuu namni gatii qabu, namni namoomaa lakkaawamu isa jechuu nama diinatti hafe. Gammachuu kana hin jedhamnetu isaanii jira jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Hadiisa akkasuma Sahal ibnu Sa'ad Saacidiyyi radiyallahu ta'ala an Rasuula Rabbii irraa fuudhanii qaban keessatti nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam akkana jedhan. Islaamummaan gaafa jalqabamu hagoodhaan jala qabame, nama hagoodhaan akkasuma nama hagotti deebi'uuf deema ji'an. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam, yaa ergamaa Rabbiitiho, gurabaani jedhan kuni namni ummata keessatti galaana deemu, aalama guddaa keessatti diinaa wajjin jiru ka qubaan lakkaawamu kuni eenyu inni jedhanii nabii keenna gaafatan ridwaanullaahi alayhim ajma'iin. Akkana jedhe Rasuulli keenna alayhi salaatu wassalaam: alladhiina yasluhuuna idhaa fasada annaas, jara gaafa namni bade tolani jedhe. Gaafa namni munkaraan bade, gaafa namni bid'aan bade, gaafa namni haraamaan bade, gaafa namni shirkiin bade, gaafa namni muskiraataa fi mukaddiraataan bade, gaafa namni bobbaagala ofiitiin bade, gaafa nama diinaan hogganuu dhabee fedhiin isaa isaan deemee bobbaasee galche, gaafa garteetiin dubartiin haqa ofiin beeyne, dhiirti haqa ofiin beeyne, gaafa sababaa warri isaan warri waa dhale, warri waa hore haqa Rabbii wallaaluuti fiixaan isaan caalaa wallaalte, warra ofillee waan horee horatullee tolche jedha Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Warra ofii tolee waan horee horatellee tolche, wayta warri isaan hin tahin ofiillee badee waan horee horatellee balleesse jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Hadiisa biraa sahiha keessatti nabiin keenya akkana jedhan alayhi salaatu wassalaam: waman ilghurabaa'u yaa Rasuula Allah? Gurabaani warri aakhira diinatti adda hafu ka isin jettan kuni eenyunni jennaan, qaala naasun saalixuun, ummata gaggaarii gaarominni isaanii shar'ii islaamaatiin sunnaa Rasuula Rabbiitiin tahe jedha alayhi salaatu wassalaam. Qaliiluuna, hagoo ka tayan jedha Rasuulli Rabbi. Gurmuun isaanii guddaa miti, lakkoofsi isaanii guddaa miti. Fi naasi suu'in kathiirin, nama hamtuu, nama fitnaa, nama rakkoo, nama cinqaa, nama munkaraan dheengi'ame ka dhugaan isa gad hin tarre, ka lakkoofsi isaa hagana jedhamee hin lakkaawamne keessatti ummata bifa kanaan argametuuyyuu gurabaa'a jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Waman yacasiihim, nama isaan didutuuyyuu, aktharu mimman yuxiicuhum, nama ishi isaan jedhu irra baay'eedha jedha. Dhugaa sheeka waytima minbaraa jala taa'anii mi argite teennaa ta'an baadhiisi. Waytima xalaaqa waa isa gaafataniimi? Gaafuma nikaaha itti hajamaniimi? Waan biraa keessatti yoo inni qajeelcha kennu namni isarraa waa fudhatu qubaan lakkaayama. Sheeka keennaan takkaan agarre. Keennaa bariin takkaan agarre. Meeshaa fardaa ka gurbaan ittiin fuudhu tokkon beeytaniimi maxaabirii jedhaniini akka dur biyya teenna Oromoon qabdutti du'aan hin dhaqan. Saffaa biraatiin hin dhaqan. Adda taa'a gaafa gurbaan fuudhu farda gurbaan ittiin fuudhutti godhan. Nama diinaa akkai godhe namni amma. Gaafuma xalaaqaa xalaaqee geessee itti dhufa. Xalaaquu hedaa akkam godha jedhee dhufeen gaafatu. Xalaaquu kajeelemee akkam jedhee xalaaqa jedhee dhufeen gaafatu. Eega xalaaqe dhufee balleessee eega balleesse akkam godha jedhee gaafata dhufee. Dursee maan gaafanne? Gaafuma nikaa mucayyo wahii nikaa hidhata jennaa mee nutti ayisiqaa jedhanii sunu wayyoo alhamdulillaahi rabbil aalamiin baga nikaa haafuu waame. Ka galaafatee dhufee waamin. Akkuma xalaaqa balleesse osoo nikaa durallee waa balleessee dhufee ka nikaa naa hidhaa jedhuun taate rakkoon fokkataan isa kana. Namni namni akkana dalagu nama rabbi biraa hamilee guddoon qabne nama bayan kajeelle nama ilmi barakaa qabu isarraa dhalachuun barbaannetuuyyuu balleessee dhufee diinaa waa gaafata. Sheekni sheeka akkanaatii miti. Sheeka marattuu tolu. Sheeka marattuu tolu. Waliin deemtu sin fokkisu. Waliin haasoytu sin fokkisu. Murtii arsee irra fiddu sin fokkisu. Murtii Oromoo irra fiddu sin fokkisu. Sabaaf sablammii mataa walitti raruu danda'a sin fokkisu. Kana jechaa ammoo diinaan malkii keetii fi kalarii keetiin bifa teetiin qabsaa'i bifa teetiin qotee bulaa taateen qabsaahin daldaalataa taateen qabsaahin of tahi qabsaa'i of tahi diinaa tahi dubbadhu dubbiin akkasii harkaa walitti duuddee osoo deemtu diinaa qabaachuu kan kee ofirra dagattee Abbaa Gadaa hin taane narji ilal mawduu bootaa teennatti deebina. Gurabaa'a jechuun warra gaggaarii ummata haga ummata gabaabaa ummata lakkoofsi isaa xiqqaati ka ummata fokkataa likkii hin qabne keessatti tayan nama isaan didutu irra baay'ata nama isaan ishi jedhu keessatti jedha rasuulli rabbii alayhi salaatu.